bu'uura dinagdee hawaasaa jijjiiruu danda'an kan akka hospitaala Harree Birruu, hospitaala Hariiroo, pirojektii bishaan dhugaatii Minoo, pirojektii guddaa biliyoonaan hojjetamu, pirojektii bishaan jallisii Gamshuudha, pirojektii guddaa walakkaan isaa aanaa kana keessatti argamuu fi uummata aanaa kanaatiif hiikaa guddaa qabu birrii biliyoonaan hojjetamu fi soolaaroonni garaagaraa gurguddoon as keessatti kan hojjetaman uummata keenyaaf tumsaa fi ce'umsa dinagdee kan ta'u kan agarsiiftuu badhaadhinaa yoo ta'u, jijjiirama booda mootummaan naannoo Oromiyaa gaafii fi fedhii uummataa giddugala godhachuudhaan rakkoolee bulchiinsa gaarii sadarkaa adda addaatti jiru furaa imaammataa fi tarsiimoo bocee hojiilee gurguddoo hojjechaa kan jiruu fi kana keessaa aanichi pirojektii hospitaala Hariiroo kanaaf tumsa kan ta'e yeroo dheeraa harkifachaa ture kana rakkoolee bulchiinsa gaarii kana gaarii hammataa ture kana tarkaanfilee mootummaan sadarkaa garaagaraatti fi tarkaanfii ajjannoo fi deeggarsa godhameen guyyaa irraa gocharraa yaadarraa gara gochaatti dhugoomee ribaaniin isaa akkuma agartan asitti kutamee tajaajilaaf saaqamuu danda'amee kan jiruu fi kuni uummata keenyaaf hiikaa guddaa qaba. Irra deebi'ee maqaa bulchiinsa aanaa Qumbiitiin baga gammaddan. Hospitaala Hariiroo kun waggaa dheeraa lakkoofsisee jira. Komii adda addaatis kaasisee jira. Komii fi muufii uummata keenyaa mootummaa fi paartiin dhaga'uudhaan irratti cichuudhaan gaafii uummataa yoo xiqqaate qarshii biliyoona baay'ee irratti dhangalaasuudhaan pirojektii kana hojjetee xumursiisee meeshaa akka biyyaatti jirtu baay'ee qaqqaalii fi meeshaa gurguddaa galchuudhaan humna namaa kan muuxannoo qabuu fi humna namaa haalee qaxaruudhaan asitti galchee eebbisuu bichaa osoo hin ta'in hojiis jalqabsiisee waan ta'eef kun isiniif calaa guddaa hiree guddaadha waan ta'eef nuti illeen gammachuu guddaatti arganne akka bulchiinsa godina Harargee Bahaatii fi qaama hawaasa keenyaattis irra deebi'ee baga gammaddan baga gammadne isiniin jechuu barbaada. mootummaan paartii badhaadhinaa mootummaan gadaamessa keessan keessaa bahe tarsiimoo fayyaa jabeessu namni akka hin dhukkubsanne hubannoo uumuu hawaasa kakaasuu dhaabbata akka kanaa ijaaree tarsiimoo fayyisuu qabatee waadaa gochaan agarsiisaa jira. Guyyaa ifaa, guyyaa baay'ee namatti toluu fi gammachuu namaa kennu kana isin gidduutti argamee anis hirmaattuu gammachuu kanaa ta'uu kootiif waan natti dhaga'ame hundumaa isin ibsuu barbaada. Baga gammaddan.
keenyaaf hospitaalli kun hunduma keenyaaf haa ta'u malee haadholii keenya dubartoota keenya yaalumsa ga'aatu hin argatiin hordoffii da'umsaa ga'aatu hin argatiin karaa dheeraa deemaa turtan rakkataa turtan ciniinsifachaa turtan rakkoo meeqa keessa kan turtanii hospitaala kana fakkaatu keessumaa immoo ammayyaa kan ta'e hospitaala gurguddaa Finfinnee Adaamaa Bishooftuu Adaree keessallee Dirredawaa keessallee kan hin jirre meeshaa guutuu kanaa wajjiniin argachuu keessanitti addatti dubartoonni keenya bakka gammadaniin isiniin jira.